Watasbiitan jechuun ay ixmiinaanan maal wayta sadaqaa kanne namni tokko gammachuutti dhagayama. Mee warra sadaqaa gartee rabbi jecha kan nu gaafadhu mee warra sadaqaa rabbi jecha kan natu gaafadhu gammachuu inni gartee qoma keessa harkatu. Watasbiitan min anfusihim jaabar sadaqaa wanni kannataniif ibtigaa mardaatillah jaalala rabbi barbaada takka. Lammaffaa watasbiitan min anfusihim dasii gammachuu xumaaniinaa ziqii harkachuuf ziqii harkachuuf wayta kannee ani waytaan sadaqaa kanneen gammada kaja'u jira dhugaa dhuga baana dhuga baana rabbi jecha kannee wayta kannatu sanni gammada gammachuu takkaatti dhagayama na'am sadaqta abbaa dhuga jette dhuga jette gaafa ati rabbii mardaatillaa jaalala rabbi jecha gaafa kannite Dhugumaan gartee ziqii arkatta, dhugaan xumaaniinaa arkatta, dhugaan gammachuu arkatta. Kannuu keetiin gammachuu argatta. Gammachuu kitti argatan akkasi. Nagaya sammuu teetiitii fi tasgabbii qaama keetii argatta. Maaliin illaa sadaqaan tasgabbii argatan. Na'am yaa akhi. Sigalee toohida qabachuun tasgabbii argatta. Salaata salaatuun tasgabbii argatta. Imaana kee jabeeffachuun amma amma ida'achuun quraana qara'uun tasgabbii argatta. Nagaya sammuu argattaa tasgabbii qaama keetii argatta. Duniyaa yaaduun waswaasa argatta. Duniyaa gartee dalaguun diluma gara fiiguudhaan hiraara argatta. Maareen akkana taate hiriyaan tee maarree kutte si galee hiriyaan tee 10,000,000 sossooti 50,000,000 sossooti ati 2,000,000 qabda maali kiyya kun maallaqaa jedha aboo bargaatiis kunoo 5,000,000 fa qabdaami aboo kiyya maallaqaa mee ummata biratti ummanni 50,000,000 dhibbaa sosso'a an fariira rabbitti buusee leeysa indahu xumaaninaan qabu gammachuun qabu sammuun isaa nagayaan qabdu si galee tasgabbiin qabu hiraar hiraaruun fooqa hiraar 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 gubbaan jechuudha. Idan duuba gartee illaa namni sadaqaa kannatu rabbi jecha mardaatillaa jaalan rabbii bar jecha namni kannatu wa tasbiita min anfusihim ay xumaaniinatan ziqii gammachuu argata. Kamasali jannatin akka gartee ooyiruuti. Fakkeenyi nama kanaa fakkeenyi nama sadaqaa gartee jaalan rabbii jecha kannatee wa tasbiita min anfusihim ay xumaaniinaa ziqiif gartee itti argatu kamathali jannatin akka ooyiruuti birabwatin lafa ol fuudhamtu ooyiruu lafa ol fuudhamtu jirtu Ahaa ooyluun dhooqa keessa jirtuu fi ooyruun gartee lafa ol fuudhamuu irra jirtu lafa ol fuudhamtuu irra jirtu garaagarummaa isiin qabdu si hima quraanii ni dhaggeeffadhu. Gabareen amma ni beekti. Gabareen gartee dachiin isaanii lafa ol fuudhamtuu irra jirtu. Fi lafa dhooqaa keessa jirtu tamturra midhaan qacoolloo baasaa rabbal izzati wal jalaal siif hima har'a. Quraanni siif himaa dhaggeeffadhu. Kamathali jannatin akka ooyiruuti. Dhaggeeffadhu maakmaaksa ajaa'ibaa. Birabwatin lafa ol fuudhamtu. Asaabahaa waabilun. Asaabahaa ey itti rooba. Waabilun roobni ajaa'ibaa. Dhowwu jee garteetti yaa. Faatat ni baafti duuba gartee ukulaha. Midhaan ajaa'ibaa baafti boo. Ziyaadaa ajaa'ibaa kana. Di'ifeyni dacha. Dachiin gartee lafarraa ol fuudhamtu ta dhooqa keessaatiif ta lafa ol fuudhamtu ta lafa ol fuudhamtuu tun gartee midhaan isii dachaa baafti. Qorattee jirtaa beeytaa waan kana. Yoon beeyne baradhu kunoo. Fa'atat ukulahaa di'ifeyni dachaa kanniti. Midhaan dachaa baafti. Fa'in lam yusibahaa yoo roobni itti hin roobnellee fa'in lam yusibahaa waabilun roobni guddaan san yoo itti hin roobne lafa dhooqaa tana faxallun shiifshiifni gartee shiifshiifa ni beektaa rooba qaqallaa xixiqqaa san gartee shiifshiifni itti rooba. Wallaahu rabbiin bimaa ta'maluuna basiir waan isin dalaydan ni arka rabbiin. Ayyuhannaas i'maluu maa shiitum waan feetan dalagaa waan isin dalaydan rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni argaa. Idan fakkeenyi nama gartee sadaqaa kannatu jaalala rabbii jecha jaalala rabbii barbaada. Nagaya gartee sammuu isaatiif xumaaniinaa ziqii qaama isaatiif jee namni kan. Kamasali jannatin akka ooyiruuti. Birabwatin lafa ol fuudhamtuu ooyiruu lafa ol fuudhamtuu irra jirtu. Asaabahaa waabilun, roobni gartee dhawu jeetti rooba, roobni guddaan kun. Fa'atat, ni baafti gartee ukulahaa. فأتت أكلها، يعني زاد ثمرها بسبب هذا الوابل الذي أصابه. Sababaa gartee roobni dhawu jeetti yaa'uun midhaan wayyaa baafti. Akka ajaa'ibaatti ta duraan kintaala gartee 5, kintaal 15, kintaal 20 baafti abbaa. Garaagarummaa. ضعفين, dachaa. فإن لم يصبها وابل, yoo roobni jabaan san itti roobne, فطل, shiifshiifaatti rooba. والله, rabbiin, بما تعملون, waan isin dalaydan, بصير, يبصر. يا أخي, aboo, waan isin gootan, waan isin mana keeysa waswaastan, waan isin mana keeysa gootan niin beeka Rabbii سبحانه وتعالى jedhu. Waan isin godhuu teeysanillee mootummaan takka silaa gartee haa kaameeraa isinirra jira, mana keeysanillee gartee waan isin eda gootan quba qabnaa. Fakkeenyaaf, basaasa osoo si jala godhee sigalee isin eda waan akkanaan mari'anne, isin eda waan akkanaan, aboo, mootummaan nu dhageessisuusa sigalee. Aboo, gartee nam shanirra tokko, nam shanirra tokko yoo sirra godhan, karaa ati deemtu GPS akka waan sirra gaxxamanitti gamas deemta, waan ati goote cufa riippoortii dhaqa. አንተ ማታ እንደዚህ አላልክም፣ እንደዚህ አይነት ነገር አልሰራም። አዎ አዎ usaa obboleessoo, manni ni dhimmisaa, manni ni dhimmisaa, nurraa usaa hanga jau gartee. Aboo, manni ni dhimmisaa, aboon dhimmisu, manni wayi hamachuu deemanii beek, wayiif deemanii beek. والله, rabbiin, بصير, والله بما تعملون بصير. Rabbii waan isin dalaydan ni arka, ni arka, ni dhageyallee, ni arkallee. والله, rabbiin, بما تعملون بصير, بصير, ni arga, ni dhageyallee waan isin jettan. Aboo, maal jenne boleeyso? Isin waan akkanaa, waan akkanaa idan jenne. Wanni isin gootan takka takkatti gartee nageeysi. Waan isin barcaarra jettan, anteen naantee alaa juulluu gartee riippoortii darsan nyaal yoo jeema mootummaan namu wal shakka. Oh, abbaa kiyya, dubbiin jabduudha, huccuu teenyaa shakkinee jirra jaa. Duuba gartee taa'eetii bara afaan kaayachaa akkas jaabar. Abbaa kiyya, nuti barana huccuu teenyaa shakkine. Kuni maal jechuu beektaa? Huccuu teenyaa shakkinee jechuun saayibban wal shakkineedha baa. Afaan gartee hariifaa, afaan warra magaalaati, afaan warra magaalaati. Waan barana huccuu tiyyaa shakkeetiin jira. Huccuu tiyyaa shakke jechuun maal jechuu? Warra wajjiyaanu saayibban kiyya indaallee riippoortii mitaadha hinnaanteedha jechuu. ስለዚህ nuti waan, abbaa kiyya, waan takka dubbannufitti. إذا rabbii سبحانه وتعالى وإن عليكم لحافظين jo, كراما كاتبين. Aboo, isin gubbaa security lamaa jira, warra sagalee fi viidiyoo teessan bikka takka kaasu. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد جو rabbii سبحانه وتعالى. ما يلفظ من قول, سيقول waan ati gartee يتلفظ, waan ati jette jecharra, إلا لديه رقيب عتيد. Raqiibii fi عتيد duruu kataban, duroo mazaggabu abbaa. Dhab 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 dhab, guyyaa akkanaa, guyyaa akkanaa, waan akkanaa jee, guyyaa akkanaa, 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 waan akkanaa godhe. خلاص, liistiin gartee gizee ati duute galmeen tee cufamtee teessi. Qabrii seente, ati galmeen tee cufamtee, guyyaa akhiraa galmee teeti hojii dhuftaa jechuudha. Warra gartee malaayikaan galmee tee qabdee dhufti. UN UN seete siigalee galmee tee qabatanii dhufan. Ati guyyaa akkanaa, gaafa kanaati, duniyaa irratti 2000 minaaminii kana jenneeti. እዛ ኩርባ ላይ ያረከውን ነገር ታውቃለህ? Bikka ifaa dhaamsitee dubboonni itti beeytaami beeyma ganan hin jenneen. ربنا ما كنا مشركين, us kijiba. هذا ما لدي عتيد. Kunoo, kunoo, gudiinti as keessa hin jirtu. Kijiba, as keessa kunoo galmeete viidiyoo sagalee hojii si baasan. Duniyaa irratti akkasii yoo si baasan akkamati? Ha? Yaa እነኚህ ሌቦች ምናምን yaanii gartee onni yan mataa lafa keesseetuma taa'u. وعنت الوجوه للحي القيوم, fuulli gartee lafa gartee kasi keeyse. وقد خاب من حمل ظلما jee rabbi سبحانه وتعالى. وقد خاب, dhugaan kasaare, من حمل ظلما, namni zulmii firra fa'atee dhufe. Abba, ifin kasaarin. Tanaafuu qaceelii, qaceelii, qaceelii. Sadaqaa kannattuus rabbi jecha kan asii gosa maarreeti jecha, nuti maarree jecha, kan akkana kan nuufi. Ayawaddu ahadukum waan ja'u Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ammaas fakkeenya sadaqaan dhumanne ilaala du'atu. Fakkeenyi sadaqaan dhumanne jaarsa tokko gartee akka malee ilmaan da'iifa qabu. Akka malee ta'e sadaqaa gartee mee dubbii sadaqaa tana fakkeenya adda addaa godha Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ayawaddu. Ayawaddu bimaana ayuhibbu, ni jaalata. Ahadukum, tokkoon keessan, an takuuna, ta'uu, lahu, isaaf, jannatun, ooyruun, min nakhiilin, eynabarraa, timirarraa, nakhiil timirarraa, wa a'naabin, eynabarraa, tajrii, deemtu, min tahtihaa al-anhaaru. Laal, ooyruu timiraa, ooyruu eynabaa. Eynaba ni beeytaami? Eynaba gartee ajaa'ibaa kamma gartee Faransaan wanni irraa dalaydu kan jiini moo maal jettan, farshoo akkaan addunyaarraa qaalii sigalee ka burcuqqoon isii takka gartee doolaara 70,000, kuma meeqaa, 50,000 tursiisanii maal godhanii dha. Tujjaarota qofaa dhugaa ba'a. Wiskii biyya teenyattuu 80,000, 70,000 jirtu. Sigalee walirraa adda jechuudha. Faransaan Afrikaa tanarraa guurtee guurteeti Afrikuma gartee warra gabroomsitu kanarraa, miraaba Afrikaa kanarraa gartee karaa miraab kana Afrikaarraa gartee amatatti doolaara biliyoona 500 harkatti. Ka isaan irraa saamtu. Maallaqni isaanii kachi taa'u gartee more than trillion warri Afrikaa kachi kaayyatu. Yoo isaan yaa'ii godhanii gartee siin kan nu ja'aniin riphee lolaatti wanni gootee mafanqila mangistii irraa darbiti. Amma kunoo sababaa Afrikaa, mucaa Afrikaa tokkoon Faransaan diigamansa gartee diigamansa hamaarra jirti. Diigamiinsa hamaa. Mucaa amma 17 xiyyitiin dhawan, dhalataa Afrikaa ka biyya sanii dhalate. Amma si galtee abbaa? Faransaan waan isiin ummata gurraachaa fi muslima gootu Rabbiin irraa baasu jira. Ayawaddu ahadukum. Ayawaddu, ey ayuhibbu, ni jaalata, ahadukum, tokkoon keessan, an takuuna lahu, isaaf, an takuuna, ta'u, lahu, isaaf, jannatun, ooyruun, min nakhiilin, timirarraa, wa a'naabin, eynabarraa, tajrii, deemtu. Ooyruu tana jala ooyruu timiraa, ooyruu eynabaa qaba. Timirri ajaa'iba gurgurama. Timira gartee ajuwaa jira. Timira taa'ee kiiloo meeqa gurguramu abbaa, qaalii ajaa'ibaa kana teessee gurguratta. Ooyruu timiraa qabda. Ooyruu eynabaa qabda. Eynabni kun gartee gizee goggoge waan ajaa'ibaa ta'a. Eynaba gurraachaa jira. Sigalee gurraachaa jira. Kalara adda addaa jira. Eynabni kun gizee goggogee nyaatteewu hin gaafatin gaabbaa. Bishaan isaa dhuyde jechuu fi isa nyaatte jechuun akka malee gartee dhiiraaf gaarii. Aya, ooyiruu tana gartee kunoo eynabaa keessa jira, timiraa keessa jira. Tajrii min tahtihaa, jala isii yoo al-anhaaru, masnoon ajaa'iba yaate abbaa. Ooyiruu ajaa'ibaa ta timiraa fi gartee eynaba qabdu. Tammallee keessa gartee masnoo bishaan kun akkana keessa godhatu. Akkana keessa godhatu gartee bishaan ajaa'ibaa rakkoo bishaanii hin qabne, ooyiruu guddoo guddoo timira qofaa ta'e eynaba qofaa tan. Tajrii, deemtu, min tahtihaa, min tahti ashjaarihaa wa qusuurihaa, min tahti ashjaarihaa, mukkeen jala jechuudha. Min tahti ashjaarihaa, naam, mukkeen kana jala gartee bishaan kun akkana yaa. Al anhaaru, layni gartee masnoon. Ooyiruu masnoo qabdu mee hangam takka jaalata namni? Ooyiruu masnoo qabdu gartee bishaan kana boqqolloo ta'e tana keessa ala dhawuu keessa jaalaa bishaan qaliilli kun akkanatti ati gabbuutee gartee kana fuutee dhuytu. Al anhaaru, laga, lahu fiihaa min kulli thamaraat, lahu, ee abbaa ooyiruu kanaaf, fiihaa, ooyiruu tana keessatti, min kulli thamaraat, midhaan adda addaa jira. Boqqolloo jira, qamadii jira, kuduraa jira, maaltu jira, oofi gaabaa. Wa asaabahu lkibaru, abbaa ooyiruu kun dullumaa isa qabate. Jaarsi dulloome, jaarsa dullacha totorraa. Aya obboleessoo, mee ilaalaa, mee fakkeenyuma ajaa'ibaa kana usii dhaggeeffadhati. Jaarsi totorree gartee dulloome sigalee, wa asaabahu lkibaru, abbaa ooyiruu kana gartee dulluma ajaa'ibaa harkaa qabaa. Walahu zurriyyatun du'afaa'un, joolleen inni qabu joollee gartee amata 5, amata 6. Ama 7 ama 8ti. Du'afaa ijoollee xixiqqishoo. Du'afaa xixiqqoo dadadhabduu gartee waa takka godhuu hin dandeenye. Ama 8 7 hungeessuunsaa. Du'afaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jaarsaa isaa dulloome jaarsa dullacha totorraa. Ooyruun isaa taatu tana kuno. Masnoo ajaa'ibaa qabdi. Midhaan ajaa'ibaa qabdi. Ha? Timiraa keessa jira, eenabaa keessa jira, kuduraa, awoo maal gaa muuzaa fi maalii fi of burtukaanaa kana cufaa keessa jira. Waasaabahul kibaru abbaa ooyiruu kana dullumti isa qabde jaarsi totorra'e walahu zurriyyatun ilmaan illee numa qaba ijoollee ama 20 15n qabu. Joolleen isaa hurraadha gabaabdutti hurraa. Walahu zurriyyatun joollee hurraa qabaa du'afaa'u. Dadadhaboo joolleen ifiifuu gartee humna hin qabdu. Faasaabahaa ciisaarun ooyiruu tana faasaabaha. Faasaaba ciisaarun jechuun ey riihun shadiidun bubbee jabduu laa ilaaha illallah isaa dulloomee jira laal ayawaddu ahadukum tokkoon keessan ni jaalata an takuuna lahu jannatun ooyiruun isaa ta'u ooyiruu timirarraa eynabarraa gishxaarraa muuzarraa ooyiruu san keessa masnoo ajaa'ibaa yaatu abbaa ooyiruutu dulloome jaarsa totorraa ilmaan isaatii dadhaboo san gubbaan rabbii subhaana wa ta'aalaa waan fide faasaabaha ciisaarun ooyruu tana gartee ciisaarun jechuun riihun shadiidun bubbee baddu fiihi bubbee tana keessa naarun ibiddaa jira bubbee tana keessa ibiddaa jira fahtaraqat gubattee dhumte ooyruun isaa dulloome joollee dadadhabduu xixiqqoo Ma'a salaama. Kadhaalika yubayyinu Allaahu lakum akkanatti Rabbiin adda isinii baasa alaayaati aayata la'allakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruun akka waa xinxiltaniif mee gad xinxilaa yaa warra sadaqaa nama gartee garsiifachuuf kannatu yaa warra sadaqaa gartee tanii balaa akkana baddi sadaqaan ta'e habaa mansuuraa taate yaa warra sadaqaa gartee beekamuudhaaf kannu feemas ta'uudhaaf waa kannu Famous ta'uudhaaf fedhu charchiif kannaa, fedhu maaliif kannaa, sigalee immoo muslimaa beekadhu. Fedhu charchiidhaaf inee 50 shii birri sadichaalloo ja'a. Charchiidhaaf. Sigalee naggaadee muslimaati. Hal yajuuzu haadha wa haadha haraamun aleyk. Haraamun aleyk. Charchii. Charchiif kannitaa. Sigalee እኔ ለምናምን ገርቴ ምናምን ቸርች 50 ሺህ ሰጥቻለሁ፣ ይሄ ምናምን ምናምን 100 ሺህ ሰጥቻለሁ፣ ይሄ ምናምን ምናምን 200 ሺህ ሰጥቻለሁ። ፓ እንዲህ ነው። በቃ በቃ አከነው እንዲህ ነው ኢትዮጵያዊነት፣ እንዲህ ነው። ሲገለ akkas gaa amma sigaltee abba faasaa bahal kibaru achitti gartee famous ta'uudhaaf sadaqaa kannaa faarfamuudhaaf sadaqaa kannaa beekamuudhaaf sadaqaa kannaa aangoo argachuudhaaf waa kannaa wahaakadaa kana ka ooyiruu isaa isaa dulloome ka ilmaanis totorree rabbiin qilleensa gartee bubbee ibiddi keessa jiru fidee gartee faahtaraqat gubu dam godhu warri sadaqaa isaanii jaalala rabbi ittiin barbaanne sadaqaa isaanii waxmiinaanan min anfusihim ziqiitti hin arganne warra kana jaa rabbii subhaana wa ta'ala akkana gubneefinna. Egaa kadhalika akkasitti abbaa yubayyinu Allahu rabbiin adda isinii baasa maal lakum isiniif ayyuha almuslimuun alaayaati aayata isaa la'allakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruuna akka waa gad xinxiltaniif. Eenyu gad xinxila quraana kana? Eenyu xinxila quraana kana? Eenyu gad lallaala? Ati siyaasa xinxiltamoo haasawa gartee ummataa xinxiltamoo maal xinxiltamee ati hal quraana rabbiini xinxiltaa gad lallaaltaa maal xinxilta? Haasawa beeraa xinxiluu beeytaa, haasawa shamarranii xinxiluu beeytaa, kan akkanatti feete, kan akkanatti feete, gizee akkana jettu akkanatti feete, wamaa ilaa daalik. Rabbiin subhaana wa ta'ala wayita akkana jedhu akkanatti fedhe nuuf deemaa waan kana beeku qabna. Ummata gartee aayanni tun nuuf deemtii wanni kun akkanaa maal xinxiltaa abba xinxilaa beeraa idan duuba ayawaddu ahadukum. Sa tokkoon keessan jaalata an takuuna lahu isaaf ta'uu jannatun jannatun ooyruun ay bustaan min nakhiil timirarraa wa anaabin eynabarraa tajrii deemtu min tahtihaa jala isii alanhaaru laggeen lahu lahu abbaa ooyruu kanaaf ta'e fiihaa fi haadha albustaan ooyruu tana keessatti min kulli thamaraat midhaan cufarraa qaba. Boqqolloon hin dubbatin, garbuun dubbatin, maal hin dubbatin, giishxaa, bokoronii, oofi abbaa waan adda addaa waan gartee silaa namni nyaatu. Wa asaabahu alkibaru isaa dulloome laalladhu dulloomte zeeroo taate walahu dhurriyyatun du'afaa ijoolleetti illee taphate ifitti illee taphate isaa dulloome ijoolleetti taphate namni sadaqaa gartee bikka hin taane baasu akkuma abba gartee ooyruu tanaatti gubatee dhume jechuudha. Faasaabaha iisaarun fiihi naarun. Iisaarun jechuun bubbee shadiidun bubbee jabduu fiihi bubbee san keessa naarun ibiddi jiru. Sigalee? Fahtaraqat gubatte kadhalika yubayyinu Allahu akkasitti rabbiin adda isinii baasa laallakum lakum isiniif alaayaati aayata rabbii la'allakum tatafakkaruuna likay tatafakkaruun ayna tafakkur eeysatti gartee waa gaxxinxiltan yaa ayyuha alladhiina aamanuu anfiquu min axayyibaati maa kasabtum min axayyibaat waan jau rabbii subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amane anfiquu kannadhaa min axayyibaati aboo halaal irraa kannadhaa xayyibaat xayyibaanni halaal abba halaal haraam irraa miti attaaj barbir sigalee karaa gartee aci barbaruun gashiidhaan maalii wali qabatte sobuudhaan gashiin sobu ይሄ እኮ እንዴ ብራንድ ነው እኮ ይሄ የቱርክ ብራንድ ነው እኮ ይሄ ምናምን እዛ ሜድ ኢን ቱርክ ነው ሲገሌ jaakeetaas shamizaas kaaniteeraas tiishartiis biraandii gartee bikka biraa daleeysee chaayina daleeysee fideeti made in turkii irratti gixxim godhee markaattoo fi bikka hedduu gurguraa jechuudha. Zeeta silaa uummanni barbaaduus wanni wanni godhee print godhee irra laxxafaa jechuudha. Made in minaamin jee fedhu made in Ukraine jee fide. Amma si galte? Ganda bira ganda ummanni gartee meeshaa isaanii qacoollo jaalatu inni qopheeffate. Sobiinsa kana yoom dhiifna nuti? Gaafa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi dubbii naggaadee tana gartee ergamaan rabbii maal jee? Gaafa kaan magaalaa keessa deeme. Gize gizee beektaa waahiidhaan deemee magaalaa dhaqe irra. Magaalaa keessa isaa deemu jiru ergamaan rabbii jechuudha. Kunoo gartee warra midhaan ol tuulee boqqolloo, qamadii, garbu ol tuulanii gurguran agarreet. Sigalee tuulanii tuulaa hedduu tana gartee magaalaa keessa gartee deddeeme. Mee waan jeen Jibriil gartee harka keessa kaayi. Midhaan kana keessa harka kaayi naqi jeen harka keessa naqi. Midhaan keessa harka naqi. Rasuulli Islaami salawaatu rabbi islaamu alayhi. Gidee harka naqu amma arii baase jiidhaa baase. Maa haadhaa yaa saahibu xa'aam jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Yaa abbaa midhaanii maali dalagaan akkanaa tun? Asaabatu almaxar jeen roobaatti roobee bar yaa rasuulallah jeen. Roobaatti roobe. Hay maaliif duuba jala dabarsitaa jeen maa jala gootaa jennaan ummanni hojiidhaa harkeen bitu kaasaniifi. Sigalee akkasitti gartee rasuula islaam waan jeen man gashaanaa falaysa minnaa aboo namni nu sobe aboo namni nu sobe nurraa miti namni nu sobe nurraa miti aboo sobiinsi ajaa'iba jira bar egaa dachii tana gartee si gurgurra jee ta biraa si garsiisa amma si galee kaartaan gartee tana jeeti gartee kaartaa sistama keessa hin jirre si kan gowwaan koo fudhatee galamaa salaamaan jiru mana kee kana gartee gudduma gartee ati kaartaa baafatte kana achi dhaqee waliin dhadda'ee maqaa onni godhe taqayyuru albeetu yaantee harla muuxaa siin jaa ayyo musiibati musiibaa bar waan gartee biyya teenya tana tana keessatti dalagamu yoo ati daddeemtee bikkayyuu laalte wayyaalaa maafiyaa akka jirutti maafiyuma biyya maafiyaa maafiyaa gashi soba gartee nama sobuu. Akkatti Rabbiin subhaana wa ta'ala roobee fi tuma gartee namni qe'ee tuma jiraatu. Egaa buleesso addunyaa jiruun qaaloyte, gana qaaloyti jiruun. Jiruun gana qaaloyti. Sigalee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alee gaafa kaan gartee waan jaaniin gartee, yaa Rasuulallah, kunoo akkana jiruun naggaadeen jiruu qaaleessite, maarree waa cufa meeshaa qaaleessanii jennaan, boo ka waa qaaleessu, ka waa rakisheessu Rabbi, ani odoo nam tokko nanii manneen isin keessaa deemuu fedhaan. Naggaadeenis sheektichi kun akkana maarree akkana nu godhe, maarree akkana nu godhe, horii meeshaa teenya nurraa rakisheesse, nurraa maarree godhe. Waa takka ka waa qaaleessu Rabbii, ka waa rakisheessu Rabbi. Ka waa akkanatti gartee waa cufa ibidda godhu eenyu? Khaaliqa. Khaaliqa. Zulmii teenya jechuudha. Zulmii teenya. Maali jirra nuti? Maali jirra? Gana uffata gartee bitachuu dadhabuun gartee faan dhufuun malaa bee. Idan duuba waan jedhu Rabbi, yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa Rabbitti amane, anfiquu kannadhaa, min axayyibaati, ay halaal irraa kannadhaa. Boo haraam waliin dhodhoytan aamtaa ta'u sigalee haraam waliin dhodhoytanii miti. Horii kee halaal irraa kannadhu. Sadaqaan ta halaalii qeebalama. Sadaqaan ati kannattu haraamiin fidde, laa ta ribaan fidde, ta zulmii adda addaatiin fidde, ta diraaga gartee gurguruudhaan fidde, diraaga gurguraa bara, hashiisha gurguraa, shiishaa gurguraa, sigalee waan adda addaa gurguraa, kanaan tujjaara. Woo karaa gabaabaa malee gartee karaan tujjaaraniin hin jiru. Maal taana, kam taaname? Ajbarbaarii gara hedduudhaan tujjaaraa jechuudha. Hada musiiba, balaa ajaa'ibaati. Idan maaluka maaluka yaa akhi, horii kee kana, horii kee halaaliin fidii gartee. Silaa'uu horii halaal, namni horii halaal barbaadu maaraatooni. Maaraatoon bar kiiloomeetira 40 waa fiidee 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 fiidee, kaanis dhufee number one bahee, kaanis maayyiirraa gartee akkasi dhufa. Namni horii halaal barbaadu namoo maaraatoon fiigu. 100 meetiriin immoo sigalee በመቶ ሜትር doolaara miiliyoona meeqa argatta? 100 meetiriin number one argattee, bakka kala number one baatee fiidee, bakka 100 ሜትር, 200 ሜትር, 5000 fi gartee wanni wayi mitira jechuudha. Akkas karaa gabaabaan, bakka karaa gabaabaan wanni goona. Dee ta'uu baataa ragaalle ምንም ችግር የለም. Areeda guddaa qabaa sigalee waliin dhadhawee wallaahi jennaan bakka amanenni. Tanaaf wallaahi jee warra waaqaa leeyfatu, subhaanallah, musiibaa ajaa'ibaati. Warra Rabbiin hin dubbifne, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة.